Barnoota namni baratee fi namni barnoota hin baratin garaagarummaan isaanii maali? Akkuma halkanii fi guyyaa wal caalanii, namni baratee fi namni baratin wal caalatu. Akkuma ifaa fi dukkanti wal caalu, beekumsaa fi wallaalli wal caalatu. Wallaala jechuun, ati wallaala qabda jechuun, osuma sammuun tee aktiiva, osuma bifaan bareeda, osuma qaamni kee kun akka ajaa'ibaatti hoggaa laaltellee sittillee tolu, daawwitittillee if laaltu bareeddu, wallaalummaan dhama'aa nama gooti dura. Nama halkan deemu taata. Namni halkan deemu, mee nama halkan deemu ha dukkanti dukkana roobaa keessa deemu fi namni guyyaa deemu walni qixxaawaa jara keenya? Akkuma nama guyyaa deemuu fi halkan deemuuti namni beekumsa qabuu fi beekumsa hin qabne dura. Obboleessi keenya Xaahir Galatoo bahara keessa nu oofee, barraa keessa nu oofee, hawaa keessa nu oofee, samii tana keessa, hawaa tana keessa illee deemne. Akkana nama oofuun kun, akkana beekuun kun beekumsaan malee ni dhufa jara keenya? Ni dhufa? Waan obboleessi keenya Xaahir Galatoo reefu jee keessaa nuti ifi boonaa haasawaa ture duba na dhagahamaa ture dhugaa dubbachuuf. Nuti kana turre. Nuti ummata addunyaa tana waa barsiise turre. Nuti ummata addunyaa tana keemistirii barsiise turre. Nuti ummata addunyaa tana akkatti waa nyaattuu fi dhuydu barsiise turre. Nuti ummanni Islaamaa jechaa ture. Garuu na dhagahama gizeen deebi'ee if laalu jira. Dhugumatti nuti akkasii ummata keenya. Nama taa'ee deema faarsu hin taanu kanatti. Akka ummata keenyaattiin isin gaafadha. Dhugumatti nuti akkasii eessa jirrame? Mee magaaluma tana keessa waan qophaa'u keessatti. Wallaahi na dhaga'ama dur. Reefuun tana ijoollee teenya ta kaameeraa tana hedduu galatoonfachuun fadha. Ani illee naa galatoonfadha. Waan nuti dabarsinu kana addunyaa warri ga'u isaanii. Ijoollee tanaa wajji osoo deemnu, asitti isin biratti osoo gayyaanu, fiigicha akka Itoophiyaatti jiru tokko jira magaalaa Finfinneerra. Yaa badhaasaa ilmi ijoollee lamaan tana yaameeti, mee fiigicha kana mee yoo baranallee keessaa dhabamne, mee amata dhufu haa fiignuu hin jeer. Mee namuma ummata keenya keessaa keessa jiru keessaa tokko haa taanu. Yoo baranallee hin fiigin bar, nutiin kun ummatuma Itoophiyaa magaaluma tana keessa jiraanne, bakkuma jirru tana keessa warra beekumsa qabu bakka waa dalagan san jiratu waa takka irraa hin beeku. Yaa ummata keenya. Wallaahi hedduu nu dhaga'ama dura. Wahuma magaalaa tana keessa deemu bizinasa jee wahuma takka irraa hin beeknu nuti. Wahuma magaalaa tana keessa deemu sagantaalee jee nuti waa takka irraa hin beeknu. Achuma gajjira. Hin dhageenyu, amata faa eega teessisa waan akkanaa jira hin dhageenyu. Hin dhageenyu. Addunyuma keessa jirru, ganduma keessa jirru kana waan godhu jiran irraa hin beeknu. Duba gandi ummanni aktiifni, ummanni Islaamaa kareefa obboleessa keenya haasawu sanii fi nuti eessuma adda jirra wanni jiru hedduun adda gamatu. Ani yaa ummata keenya, wallaahi dhugaarraa inni isinitti dubbadha, yaa dargaggoota keenya. Yaa dargaggoota keenya keessaa baradha. Wallaahi baradha. Wahuma barnootarraa nama ittisu ta fedhe. Wahuma barnootarraa isin ugguru ta fedhe. Maymaaksuma barnoota isin dhoorku ka fedhan dhagayina. Kanaan isinin jechuu fedhata. Wani inni isinin je'uuf, osoo nan laffee abbaan kiyya na barsiisuu baate, osoo nan illeen qaalii abbaa kiyyaa dhagahee laffa'uu baadhe, arrab madraka kana gubbaa dhaabbadhee isinitti dubbachuu hin danda'u duba. Ani iffaarsuuf illee hin jiru. Ummata keenya kan Somaaleerraa dhufee biyya tana qubate kana yoo xiqqaate 50% ol akka isaan asi galanii keessaa hin qaba jeetiin if yaadatu. Akka isaan biyya tana galan godhuu irratti. Dhiibbaan an godhe yoo xiqqaate yoo 50% namni biraa ka godhe jira, 50 tiyya jeetii yaadatu. Yeroo san keessatti mootummaa naannoo bira, Oromiyaa bira deemnee afaan isaan beekan hin dubbisnee, uummanni kun asuma galuu qaba. Xiiqii keessatti uumne akka godhu akkas godhuu ka dandeenye. Nama beekumsa qabu biiroolee adda addaa dheenee barreeffama adda addaa barreessuu ka dandeenye waan beekumsa qabnuuf. Osoo beekumsa san hin qabaanne achuma gatteenyee nama komachaa oolla. Waan dalaguu dandeenyu 1000 jira. Ta beekumsa dhabuu keenyaaf teenyeetuma kana nu godhan. Reefuu ifaan nu dhaame. Obboleessi keenya tokko awwa nu dhaamsan gaa. Dhiyoota waltajjii takka deemnee nu dhaamsanii naan jee, warri galaanilleen akkasii miti. Oguma nuti ol seenne nu dhaamsanii naan jee. Ni dhaamsanii ee. Hanga bakka dhaamsan sana ati dheeyxutti suma dhaamsaniin jeen. Gizee hunda akkana nu godhan. Akkana nu godhan. Himachaatuma jiraannaa qoy nuti. Akkana nu godhan. Lakkii, obboleessa keenya sana addaraasha akkanaa ijaarachuu qabnaa jedhe. Barannee bakka lafa kannan san dhaquu qabnaa dura. Barannee bakka lafaa kannan san, lafuma manatti ijaartuu, addaraashatti ijaartuu eessaa fidda? Barannee bakka lafaas kannan san dhaquu qabna. Barnoota nu feesisa uummata keenya dura. Barnoota nu feesisa. Uummanni immoo speediin barnoota irra deemu jiruun akkitti ilmaan fi barsiifachuu jiran. Wallaahi hedduu waan na dhaga'amu keessa Walaayitaa Sooddoo Yuunivarsiitii giseen dhaqu kaafeetti nyaatan tana shan keessa, shan gurguddoo keessa, hatakittiin bargaa waan isin geessu istaadiyooma fakkaattu tana keessa, kaafee shanaffaa keessaa rubuu qabna nuti, rubuu akka musliimaatti. Maali? Maal taane? Keessaafuu akka uummata keenyaatti meekka Harargeetti nama shanii wajji dhufne, dubartoota nama shanii wajjin Harargee guutuu keessaa yuunivarsiitii bakkaan itti qaree. Maaf taa kun? Maaf hin baranne ijoolleen teenya? Maa barannee bakka namni ga'u hin geenye nuti? Maa barannee bakka namni dorgomu keessatti hin dorgomne nuti? Doktor Abiy Bashaasha dhalate, baadiyyaa. Haati isaa nama beekumsa qabdu na fakkaata. Qalbii isaa keessa barnoota uumtee akka baratu gootee, nis barsiistee, qalbii isaa keessatti illee waa uumaa guddiste, akka inni akka oduu isarraa dhageenyatti duba. Waan saniin har'aa tana biyya tana bulcha duba. Afaan meeqa dubbatanii dhageessan duba. Afaan meeqa dubbata ni dhageessan. Maaf ijoolleen teenya nuti barnoota irra guddisaa, barnoota irra jajjabeessaa maaliif hin guddisne nuti? Maaliif? Maa barnoota ammayyaa kana digirii, dippiloomaa maaliif? Saniif haa barannu jechuun barbaada. Yaa dargaggoota keenya, xiqiin haa barannu. Mee ni barattani? Ni baranna. Ni barsiifanna. Barnoota ammayyaatis ijoolleen teenya doktora, profeesara ni taati. Ni goona. Ni goona hin sinin jedhe. Wallaahi biiroo qushaasha haxaa'uu hin dandeessan yoo ilmaan keessan hiree keessan harkattanii harkachuu hin taane, abboota keenya waan isiniif. Qushaasha haxaa'uun hin danda'amu amma booda nama hin baratin. Qushaasha. Qushaasha haxaa'amu sanii gadi namni hin baratin biyya teenya keessatti amma booda. Qushaasha haxaa'uun nama baratee haxaa'a amma booda. Namni hin baratin hin haxaa'u. Karaa tolchu jiran kana keessaa hangam takka qooda qabdan? Nama barate keessaa hin qabnu. Wahuma dalagamu hunda keessaa nama hin qabnu, maali nuti? Maan barsiifne ilmaan? Maa barannee bakka takka hin geenye nuti? Bootaalee gurguddoo keessa ijoollee teenya maaliif hin agarre nuti? Bootaan hojii hundi qabxii barataa keetiin laalti. Nama akkana nu godhan hin jiru. Beekumsa keeti amma booda jechuudha. Zamana nuti hawaasni keenya ifii biyya bulchutti illee, biyya bulchitaa osoo waan feetee taate, yoo barnoota hin baranne bakka geessu hin jiru. Nama biraas si bulcha dur. Nama biraatiin hoogganamta dur. Kanaaf haa barannu. Qabxii namni fidu haa finnu. Ijoolleen teenya haa barsiifnu. Diinis duniyaas garayyuu nu. Kanaan isiniin jechuu fedhatu. እኔ አማርኛ አላውቅም። ከገጠር ነው የመጣው። ልሞክር ልሞክር። ቁርአኑም እየሰባበርን ነው የተማርነው። አማርኛ ቢሰባበርም ችግር የለማ። ይቅርታ አድርጉልኝና እያልኩ ያለው እንማር። ድሮ እስላም ከትምህርት ይከለከል ነበር። አሁን ግን ምንም የሚከለከል ነገር የለም። ስለዚህ አሁን ዩኒቨርሲቲውም ስንሄድ አሁን አልሐምዱሊላህ ትንሽ የተሻለ ነው። ልጆቻችን እየተማሩ ነው። ያን ያህል አይደለም፣ ሞራል የላቸውም። አሁንም እየተማሩ ነው፣ ግን ሞራል የላቸው። የሚቆጣጠር አባት የላቸው። የሚቆጣጠር ቤተሰብ የላቸው። እንደ ሙስሊም ህብረተሰብ ትምህርት ላይ አሁንም ደካማ ነን። ያ ነው አሁንም እየተቸገርን የነበር ነው። ለዛ ነው እያልኩ ያለው እንማር። አንድ ልጅ ወላይታ ሶዶ እያለው፣ ወላይታ ሶዶ ዩኒቨርሲቲ ነው የተማርኩትና፣ ወላይታ ሶዶ ዩኒቨርሲቲ እያለው አንድ ልጅ አምስት ትምህርት ይማራል። አምስት department፣ ከውጩም ከውስጡም አምስት አንድ ላይ ይማራል። መንጃ ፍቃዱም እየተማረ ነው። እሱ ጋር ስድስት። እኛ 5 ዓመት ጨርሰን ስንጨርስ እሱ በስንት ወጣ? በአምስት ነገር ተመረቀ። እነኚህ ሰዎች ጋር ነው እየተወዳደርን ያለ ነው። እነኚህ ሰዎች ጋር እየተወዳደርን ያለ ወጣቶቻችን አሁንም ደርግ ጊዜ እስከ አራት ክፍል ምናምን እየተማሩ ነበር። እስከ አራት ክፍል ህብረተሰባችን ገጠር ስንሄድ ስናይ እስከ አራት ክፍል ነው የሚማሩት። ግን ወደ ኢህአዴግ ስንመጣ እስከ ስምንት። አሁንም ልጆቻችን እስከ ስምንት ይማሩና ከዛም በኋላ ወደ አረብ ሀገር ወደ ተለያየ ሀገር ይሄዳሉ። ከዛም በኋላ ይመጣሉ፣ ሽኪም ይሆናሉ። እዚህ መጡ። ልጆቻችንን እናስተምር። የተለያየ ስራ ብቻ ሳይሆን የትምህርት ጊዜ የትምህርት ጊዜ ነውና እናስተምር የሚል መልእክት ነው ያለኝ። Gaafa tokko waan na ajaa'ibe, namni ilaa haddii kamiitti barnoota hordofa jechuu waan na ajaa'ibe irraa mee tana isin himeen fixa. Mucaa tokko Aliyyi Jaaniin biyya takka keessatti, biyyootuma Afrikaa tana gara kaabaa kana keessaa biyya takka keessatti yuunivarsiitii lama bakka takkaa barata. Hin beeknu bar, takkaa barachuu nuti lama dhiisi. Yuunivarsiitii lama bakka takkaa barata. Yuunivarsiitii lamaan bakka takkaa baratu sanirra guyyaan qormaataa lachuu bakka takkaatti ta'e. Guyyaa 15 booda sa'aa lamarratti qormaata waliigalaa akkam matric jennuunii kana yookaan entrance jennuunii kana, qormaata akka biyyoolessaa qophaa'u bakka takkatti itti ta'e. Maal haa godhume? Mee osoo taate maal goota? Dhiisi gaa, bakka taate takkumarraa yoo inni jenna takka akka rabbi godhe gaa waan amata meeqatti laffe ama 5. Boodarra maal godhe? Taa'etti yaade, namni itti yaada. Itti yaada. Itti yaade, kamiin godha? Barnoota lachuu amma qo'achuu isa feesisa, guyyaa 15 hafa. Barnoota kana lafa kaayeetuma, daftara lachuu lafa kaayee barnoota biraa eegale. Maal barachuu eegale? Motorsaayikila barachuu eegale. Maaliif motorsaayikila? Motorsaayikila akkatti oofan eenyu beekamee isin keessa motorsaayikila akkatti oofan? Nama tokko moo lama harka baasaa. Motorsaayikila barachuu eegale. Barnoonni gara hundaan barnoota, waa hunda waan ollaa kee jiru bariifiti. Rakkinaan qabu, makiinaa oofuu baradhu amman. Dubartoonnis baradhaa. Saayikila waan oofamu hunda oofuu baradhaa, boru makiina bitattan. Inshaallah jiruun akkanatti naftu. Amma mucaan kun motorsaayikila bakka motorsaayikilatti baratan fiigee dhaqe. Motorsaayikila isaa torbaan kana keessa baratee fixe. Yuunivarsiitii tana gizee dhaqu waraqaa gizee isaan fidan dafaa naa kannaa jeen ima fuudhee qormaata daqiiqaa 25 keessatti qoramee fixee motora isaan rabbee. Gizee achi dhaqu daqiiqaa 25 hafe. Yuunivarsiitii taan gizee dhaqu magaalaa adda addaati barsiinu. Motoraan fiigee fiigee gizee dhaqu daqiiqaa 25 hafe. Daqiiqaa 25 kanatti ol seenee tanaas fataname, qormaata lachuu sadarkaa takkaffaatiin fixe mucaan sana. Ilaa haddii kanaan namni barnootatti yaada. Doktor Fuwaad Jaan baankii Raamis keessatti. Nama na ajaa'ibe tokkoon isin hima. Dhiyoo tana dippiloomaa mee ati qaraatii numa qaraataa gizee hedduu sii qaroon harka biyya alaa tan yuunivarsiitii hedduu barataa meeqa barattee jee gaafannaan an sartifikeeta 60n qabaa jedhe. Dippiloomaa 14n qabaa jedhe. Digirii isaatiif kana siif fuunne himu amma PhD baratee fixe doktora. Barnoota biyya tana keessa ijoolleen tan yuunivarsiitii barattu kana gostummaan inni hin beekne hin jiru. Gara feeteen itti dhuftu oofuu beeka. Akkana barnoota irra yoo ciche namni bakka inni hin geenye hin jiru dur. Kanaaf haa barannu isiniin jechuun fadha. Faaya Rabbiin nu faahee bakka guddaan nu gahee laalaa laalaa Islaaminnaan bar diin hundarra caalaa. Islaaminnaan bar diin hundarra caalaa. Faaya Rabbiin nu faahee warqii Rabbiin nu kaahee ifii filee nuun gahee Rabbiin hundaa ol tahee Rabbiin hundaa ol tahee diin kanarraa mayinnaan aduun hamtuun si dhiite bineensi daggalaa kophan marsee si nyaate. Rabbiin hin qeebalu xurree karaarra guute koottuu as deebi'i koottuu as deebi'i boo waraabeysi si nyaate nuuf kanne uumamaanii nu faayee diin kanaanii faayee kee nuuf kanne diin kanaanii nu faayee diin kanaanii faayee keeysaan arkanne guyyaa keeysaan arkanne Guyyaa keessaan arkanne duraan dhalootumaani Rabbiin isaan nu uume jalqabumaa duraani Samaaliif siif hin garre tanteetun naa duraani Firraa baasii koottumee hin taane teetun naa duraani Firraa baasii koottumee hin taane teetun manzaraani. Rabbiin kan nu uume duriis islaamummaani. Namaatu geeddaree jijjiire waa hundaani. Qaalii Rabbii itti dhiisee sheeyxaanni moohannaani. Kottuu as deebi'i dubbiin tun siif taanaani. Kottuu as deebi'i dubbiin tun siif ifnaani. Quraana nuuf kannee kitaaba hunda caalu nuuf erge nabiyyiis kan fageessee laalu akka wal'aananiif dhibee dhibee irra caalu lallabni isaan kanaa waa si gahuun oolu kottuu fudhadhu mee yaa dawaa qalbii yaalu kottuu fudhadhu mee yaa dawaa qalbii si yaalu. Koottuu furadhu mee yaa dawaa qalbii si yaalu wanni akka isliminnaadhaa dawaa qalbii nama yaalu taate ka qalbii nama wallaantu hin jirtu. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaari iimaana nu guuti sabriin nu ijaari. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaari iimaana nu guuti sabriin nu ijaari. Yaa ilma namaa yaa ka qalbiin jiitu uumaa Rabbii keessaa yoggaaniif gallaaltu akkatti si uume yoggaani xiinxaltu waan Rabbiin siif godhe laalii tafakkurii. Iimaana nuu guuti sabriin nu ijaari. Ta dhabde dhiisi laali ta qabdurraa nama si godhuunu nima Rabbiitirraa. Nama si godhuunu nima Rabbiitirraa. Lakkooytee waan fittuu nima Rabbiitirraa. Mee ammaas yaadadhu ijaa fi gurrarraa. Irra qaalii wahii addunyaa tanarraa barbaaddeen harkattu bitii fi gurguriin iimaana nuu guuti sabriin nu ijaarii. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini obboleessa keetiif hableen qaratini haada sharrii footee namaan edini haasidummaadhaaf hirriiban dhabini ifii hiraaramtee naman hiraarsini taa'ii obboleessa hin hojjetin sharrii iimaana nuu guuti sabriin nu ijaarii. Waan facaafate abbaan ni murata haada namaa footu ifiif itti duuta osoo lubbuun jirtuu jazaa isaa arkatta karaan kun hamaadha kottuu irraa gorii iimaana nuu guuti sabriin nu ijaarii. Ifittin biqilchin shanyii haasidummaa haramii goggoysii xaaritee qomaa akkanaaf jiraattu jiruu filatamaa kan irraa gammadu irra hedduun namaa jaalala rabbii fi. Jaalala Rabbii fi tan malaayikaaf namaa raahaadhaan jiraattaa jiruu ganda lamaa baay'ilama Rabbiiti Khaaliqul basharii iimaana nuu guuti, sabriin nu ijaarii. Mu'mintoota Rabbiin Qur'aanaan dubbatu, warra nafsiyyaa isaanii harkatti galfatu, ijaa bara meeqaa waliif irra kutu, kanarra basaanii namarraa tiifatu. Ni'imaa Islaamummaa Rabbiin nurratti arjoome tanan itti gammada, Isliminnaa tana baradhaa boonsaa isiniin jechuun barbaada. Islaama qashima, Islaama da'iifa. Wallaahi Rabbiin illee waa dila siimti dura. Al-mu'minu al-qawiyyu khayrun min al-mu'mini ad-da'if. Rabbi biratti wa ahabbu ilallahi jaabarnumaa. Rabbi biratti mu'mina jabaatu jaalatamaa jira. Akkana nu godhan, akkana nu godhan. Aboo ijoollumaa hoo bara ijoollee haatinuu bara ijoollee yoo jabaat harma yaa'ii qaburra waa gootiifi bara. Haatinuu boleessa akkana nu godhan, achuma gatteenyee gizee hunda. Maali nuti maal tolboo nu kute? Kanaaf barnootaan Islaama jabaa haa taanu. Aalamni gama dur wanni jechaa turan. Aboo qalama yeroon isaa dabarte gara kompiitaraa jaan. Kompiitaraas yeroon isaa dabarte amma gara AI deemu jira jara keenya. Aalamni gara AI deemu jira. Artificial intelligence deemu jira. Namni dachii irra jiru kun dhabamuuf deema hoo. Yoo nama AI sanittis fayyadamuu hin beekne taane, nuti aalama kanarraa haqamuun keenya AI kanaan jiru. Wallaahi isin hin jira. Artificial intelligence hatta warri mana haxaa'u amata muraasa tokko booda, ama 10 irraa, nama makiinaa oofu magaalaa tana keessatti hin gartu. Hundi makiinaan ifiin deemti. Wanni isinii galuu qabu. Nama tokko kan qe'ee namaa haxaawee maallaqa fudhatu hin gartu ama 10 irraa. Hunda AI meeshaa to'itu jira. Wallaahi namni irra rakkataan namaa amata 10 irraa nama beekumsa hin qabne. Aalama kanarraa gizeen firraa du'a yookaan akkasii irra jiratu. Yookaan aalama kana dorgomaa ta'u yookaan gizeen firraa du'u. Falli jiru kana du'u. Wallaahi waan achi as deemu gizeen laale, akka nama waa xiqqoo waa hubatee tokkotti, aalamni as deemu nama sodaachisa du'u. Aalamni as deemu kan nama waa beekuuti, ilmaan keenya haa wal barsiifannu, haa dhiiga keenyallee itti dhabnu. Lubbuu teenyallee itti dhabnu, ilmaan keenya haa baratanii.